Ashama Arkafun, kon satellite television Ethiopia, Saganta Faro Roboti, Amodos Nagis, now Dueling an Amanu Mangistu team. Mm -hmm. Hogana or Mo Federalist Congress, the Cantani, or Bodajanet Afa, or Bumas Tawari, the Tamami Fi, or Gesa Computera, or Bujuhar Mohammed Rati, Kuyahara, Himatri, Banamusa, Ipsabi Obbo Taakkalaa Oomishni ifsi paartii waasummaa summaa lammiilee Itoophiyaa baasee biyya diigaa malee faayidaa hin qabu qabiyyee ni saasii soba jedhanis yakka anoo jedhee ifa baanaanii biyyattu diigamaa ilaalchi jedhu biyya saamanii qalqalloo sabaa keessa dhokachuu fi yaalii gochuun dogoggora jedhan itti gaafatamaan ijaarsa dhimma siyaasaa paartii Izemaa kan ta'an obbo Waasuun. harti na kawas malemile etiopia yoki izi man sami fa fi rap si kondemini mi logim bulchin nisa maga lafenfenera wata melaci ni tamam lafti hektari kuma di balama fi koda sadi guya safa gargarsa qamoda sanini kan sa mai ro fi kondemini kuma sagaltami shan na moto ga koda shandar befi mana arganna jechuun maallaqa isaanii qusachan kan turan ta'us mootummaan dooktor abiyyi ahmadii yeroo manni maree bakka bu'oota uummataa fi waadaa seenan saamichi loogiinii kana dura taasifamaa ture akka biyya kana keessatti irran hin deebi'amne waadaa kan galan ta'us ammas garuu namoonni waggaa kudha shaniif mana arganna jedhanii maallaqa isaanii qusachaa turan osoo argatan namoota. kuma sagaltamii shan eenyummaan isaaniin beekamne koondamiiniyeemiin kennameera jedha Ibsi Iize Maakoon haa ta'u malee garuu kallattiin ta'ee al kallattiin saamicha aangoota mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee raawwatame akka quba qabanii ergaa guyyaa kaleessaa ibsa paartiin Iizeema booda uummichi ministeeraa fuula feesbuukii irratti baasan irraa hubachuun badaa nama rakkisu jechuun namoonni tokko tokko dubbachuun irratti. Argamun, Yaro sami sa ci kune ku ne magala finfin ke kai Satigu ya safara me. hera chartari taribulci nson magala foyessuni, o so miso yin mare marar hinta in kan aka kan ta an muda man, uman. Ersi Lce man Kenne, Soba Jadanis, wa e lafa sama mai garu nyem. male. e bi kennu inda-indeyin kam maluu ijoollee qotee bulaaf ture jedhanii jiru. kanasii fuula feesbuukii isaan irratti erga akkas jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Dogoggoras ta'uu kan danda'uu ijoollee qotee bulaa fi maatii qotee bulaa kuma jaatamii torba honde mineemii kennuu dhabuu ta'a malee kennuun waan nama saalfachiisu hin ta'u. kanaa ala manni seeraa ala kennames.

<noise> Immi kuniga fiawasa jaralako sefiwagore daimi dor bandar bandara de bini rako umami oso te e jeroo garengkuu kamoto kolehin kan amma imma kan abatani gadi fuu atama siasa argachu kofara garu raga so bani jaba ofakisu ala jaba ataun hindendamus jeniro butakalan. Obutakalan kanaja rusi itiga fataman imma siasa parti hak awasu malam mila ijo piakan taan fuula feesbuukii irratti lafa saamaa fi saamsisaa oolanii har'a gaafa dhugaan ragaa qabatamaa irratti hundaa'ee dhiyaatu qalqalloo siyaasaa keessa galuuf yaaluun saalfiidhas jedhanii jiru. Koondamiiniyemii kuma diddama aangootti fayyadamuun namoota <Facebook> isaanii hin mallee kennuu fi gareewwan gara fi raabsaa turanii har'a gaafatti gaafa ta'ummaan <laughs> dhufu maqaa qotee bulaan <laughs> kakachuun qotee bulaa <laughs> kaleessa ergamtu yoo aatiin ta'uun <laughs> <laughs> saamaa turan biratti Ya dan umu don daube kofi ilin makota ya tubula ta'o na jechuun shoora bulchiinsa addawaawii keessatti ergama oppiidiyoon dhiwaatirraa fudhatee lafa qotee bulaattiin saamsaa ture caqasaniiru. Yakka hojjetametti namootni yakka kana raawwatan saalfachuu baatan isii nuti garuu itti yoollofne kanaafuu jedhan obbo Haasuun yakki nuti hojjenne saaxilamnaan biyya diigama jechuun faarsaa iwaatu waggaa digdamii torba faarsaa ture irra deebiin faarsuu mannaa balleessaa balleessan sirreessuun barbaachisaadha jechuudha. jechuunis dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Kun kan osoo jiru namoonni dhimma kanaaf dhiyeenya qaban akka maqaan isaanii hin caqasamne kan gaafatan isaatiif akka ibsaniitti mootummaan doktor Abiy Ahmad dursee deeggarsa humnoota siyaasaa sanyummaa tarkaanfachiisan biraa akka dhabee fi akkasumas yakka gara garaa gara mana hidhaatti guuraa jira yeroo ammaa garuu gochinni magaalaa Finfinnee keessatti dhimma saamicha lafaa wal qabsiisee raawwatame humnoota tokkummaa biraasii aman taakka akka dhabu taasisee jira carraan dhimma biyya kana gara duraa mul'atu waan gaarii ta'uu hin malu jechuun yaaddoo qaban dhiisaatitti himaniiru. gaazexaan omn guyyaawwaaron hidha guyyaa 47 booda guyyaa kaleessa mana hidhaa hiikamuun isaa beekamee jira. Manni murtii olaanaa federaalaan adda achaa gayya soddomii bara kuma lamaa fi digdama oolan gaazexessaa guyyoo waariyoo wabiin akka gadhiifan murteesse turuunsaan ni yaadatama. Abbaan alangaa guyyoo waariyoo irratti ragaa qabatamaa akka qabu himuun beellamni dabalataa akka kennamu gaafa turus manni murtii mirga wabii eegee fi akka ba'u murteesseera. Buurma kanaani kaleessa fulbaayee tokko bara kuma lamaa fi digdama waaree booda mana dhaatiis

akkasumas mishaadami irratti himatni bana muhime guyyaa waaree irratti guyyaa qorannoo dabalataa akka kennamuf gaafate ture. gaafifi deebi artista caaluun deesoo hawaliin taasisa afaan oromoo raa gara afaan amaaratti hiikameefiyaan gaduu fuudhiyatu akkasumas insaarraa raagaana hanga nuuf dhufuutti beelamni nuuf yaa kennamu jechuun gaafachuu obbo Dajanee beekisaniiru. haa ta'u malee addachichi addacha yeroo beelamaa osoon taane dhimma mirga wabii kan itti laalamu waan ta'eef. fi abbaan alanga yeroo dabalataa gaafachuu hin qabu kennamuu fi si hin qabu jechuun mormii saani beekama. shakkamaan Antoollaa Poolisii jalaa turan see fuulduratti ragaa irratti barbaanna jechuun tumsa seeraa kan hin qabaanne bu'uuruma kanaanii mormine manni murtii mormii kanannuun fudhate wabii taa'e seera jedhan obbo Dajanayen. manni murtichaa yaada abbaa alanga kuffisee fise gaazexaa ooyemmeen ni waaree akkaataa manni Di latsadar kajal kabaɗa da ke ramar daara da haganye kusa wabi ƙarshi kuma kulani bau ya kabo a jajayen wabi sai bau yi jira a kabo murtasa jiramu gabranan kan irratti mimata ni ta rattun darin mota wuyar yakka. ni mata mai lafasiyar ka darbun akka jata mita kud Labsii kana keessatti keewwata mishaadamiitti himatame sagal mi'a tokko bu'uureffachuu fi mirga wabii akka gadhiifamu gaafachuu isaanii fi abbaan alaangaa mormuu isaanii simaniiru. Manni murtichaa dhimma mirga wabii mishaadami irratti murtee kennuu fi haagaa 28 bara fi 2012 qabatee jira. Ondaalli kaafaa obbo Dajanee Xaafaa haala wal fakkaatuun guyyaa har'aa himatni irratti balameera.

aafuris qaqqabee jira kan guyyaarraa osoo dabalati. namoonni dhibba yaalaa cimaa keessatti argamu. ameerikaan talaallii vaayirasii koronaa argachuu fi raabsuuf taphaa idilee addunyaa taasifamu hin hirmaadhu jechuun ishee dhaga'amee jira.

mirkanaayi argachuu kan gurmaayidhas jedhameera. ta'usii bulchiinsi doonaald tiraampii gama saayitiin talaalicha argachuu fi biyyi isaanii qofa ishee akka dhaabbattus ibsaniiru. Tiraamp dhuma baatii caamsaatti waashingitan hariiroo dhaabbata fayyaa addunyaa waliin qabdu akka adda kuttee ibsuu ibsuusaaniisiin yaadatama. Tiraamp weeyita sanatti Chaayinaan dhaabbaticha dhiibbaa irraan gahuu fi to'ataa jirti jechuun qeeqaniiru. bulchiinsi isaanii murtoo kanarratti kan gahee fi hariiroo dhaabbata fayyaa addunyaa waliin qaburraa ka'eeti jedhameera. hanga ammaatii ameerikaa dabalatee biyyoonni gara garaa talaallii vaayirasii argachuu yaalii sadarkaa sadaffaa irra jiru pirezidaantiin ameerikaa doonaald tiraampii biyyi isaanii tattaaffii qofashee taasif talaalicha filannoo dura akka ifoomsitu dubbataniiru.